dhukkubni keenya illee fayyina argata yaa Waaqayyo. Adaraa hafuuratti jabaannaa nu gargaari. Adaraa hafuuratti cimnaa nu gargaari. Adaraa hafuura keetiin jabaannaa nu gargaari. Hafuura kee olii waaqarraa nu dabali. Ayyaana kee olii waaqarraa nu dabali. Eebba kee olii waaqarraa ati nu dabali. Waldaa kana yaa Waaqayyo gooftaa eebba kee barbaanna. Waldaa kana keessatti hafuura kee barbaanna. Jaalala keetiin deddeebi'uu barbaanna. Jaalala isa fooniif isa hafuura adda baafannee barramuu. Gooftaa koo nu gargaari. Akkuma amma barannetti yaa Waaqayyo. Ila yaa Waaqayyo gooftaa. Hafuura keetiin deddeebi'uu. Hafuura kee keessa jiraachuu. Hafuura kee keessatti eebbifamuu. Hafuura keetiin guutamuu. Hafuura keetiin lallabuu. Hafuura keetiin faarfachuu. Hafuura keetiin deddeebi'uu barbaanna. Adaraa eeboo hafuura kee ati nu baasi. Waaqayyo gooftaa hafuura kee yaa Waaqayyo gooftaa nurratti cimsi. Hafuura keetiin nu guuti. Akkuma amma sagalee kana barannetti yaa Waaqayyo hafuura keetiin akka deddeebinu adaraati nu gargaara. Siin kadhadha waa'ee iddoo kana. Siin kadhadha waa'ee waldaa kana. Waaqayyo ati nu dhaabi nu cimsi. Waaqayyo ati nu ijaari. Waaqayyo jaalala keetiin nu ijaari. Waaqayyo tokkummaa ati nu kenni. Hin jabaannaa nu gargaari. Baay'achuu barbaannaa nu baay'isi. Waaqayyo si jalattis gadi jechuu barbaannaa nu gargaari. Waaqayyo waldaa Adoonaay iddoo kanatti yaa Waaqayyo obboloonni keenya yaa Waaqayyo gooftaa warri har'a otuun dhufin yaa Waaqayyo gooftaa hafan illee iddoo kanatti cimna yaa Waaqayyo ayyaana kee jalatti cimna yaa Waaqayyo lafa jiranitti ati laphee isaanii rurrukuti. Lafa jiranitti ati dubbadhu. Lafa jiranitti ati itti dubbadhu. Waaqayyo sagalee amma baranne kana yaa Waaqayyo gooftaa ati immoo hafuurri kee yaa Waaqayyo obboloota koo lafa jiranitti mana isaan jiran keessatti iddoo isaan jiranitti iddoo hojii isaaniitti ati itti dubbadhu. Ati laphee isaaniitti dubbadhu. Ati gurra isaaniitti asaasi. Ati yaada isaaniitti asaasi. Kana hundumaa waan gootuuf ati ulfaadhu. Waa'ee luba keenyaafis ati ulfaadhu. Akkasuma maatii isaanii ati eebbisi. Akkasuma yaa Waaqa tajaajila isaanii ati eebbisi. Akkasuma yaa Waaqayyo gateettii isaanii ati bal'isi. Akkasuma ayyaana irratti ati dabaliif sagalee kee karaa isaanii nu soorte galanni siif haa ta'u. Ammas irratti yaa Waaqayyo gooftaa ogummaa irratti ogummaa, beekumsa irratti beekumsa, ayyaana irratti ayyaana, cimina irratti cimina, yaa Waaqa fayyina irratti fayyina ati dabaliif. Kana hundumaa waan gootuuf ati ulfaadhu. Obboleessan keenya nishaanis lafa jiranitti ati eebbisi. Maatii isaanii hundumaa ati eebbisi. Obboloota keenya warra as jiranis ati hunduma keenyaa nu eebbisi. Sagalee kee waan nu soorteef ati ulfaadhu. Biyya keenya hundumaa yaa Waaqayyo gooftaa nagaan biyya keenyaaf akka ta'u adaraa ati nu gargaari. Nagaan Oromiyaadhaaf haa ta'u ati nu gargaari. Nagaa firoottan keenyaaf haa ta'u ati nu gargaari. Maatii keenya biyya jiran yaa Waaqayyo gooftaa lafa jiranitti nagaan akka isaaniif ta'u ati nu gargaari. Kana hundumaa waan gootuuf ati ulfaadhu. Afaan yeroo keenya ati nuuf eebbisi. Sagalee keetiif galanni siif haa ta'u. Akkasuma yaa Waaqayyo gooftaa torbee mu ariifannee yaa Waaqa lafa kanatti dhufne akkasuma yaa Waaqa ayyaana kee jala teenye sagalee kee akka barannu ati nu gargaari. Kana hundumaa waan gootuuf ati ulfaadhu. Maqaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos jettee. Ameen. Yaa Abbaa keenya maqaan kee haa qulqullaa'u. Mootummaan kee haa dhufu. Jaalalli kee akka irratti akka ta'e akkanuma lafa irratti ta'e ta'u. Kan nu godheen keenya kana nuu kenni. Yakka keenya nuu dhiisi. Nus kanneen akka ni fakkaanneef. Qormaatti nu hin galchine. Hamaa nu oolchi malee. Mootummaan keetiyoo. Humnis galannis bara baraan. Ameen. Gara keenya Waaqayyootti harka keenya ol kaafnee eebba Waaqayyoo afrannu. Waaqayyo nu haa eegu, Waaqayyo nu haa eegu, fuula isaas nuuf haa ibsu. Waaqayyo nagaa fayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Waaqayyo ba'uu keenya, galuu keenya, lafa nu hidhannu hundumaatti ifa isaa nu haa dursu. Araarri Waaqayyo, jaalalli Waaqayyo, qulqullummaa Waaqayyo Abbaa hunduma keenyaa wajjiniin haa ta'u. Maqaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Ameen.